Amma gaaffii guddaan Abiy maaliif sosochii sodaata ka jedhuufi amma armaan dura wanni Abiy gochaa ture hin yaadattu yoo ta'e Abiy karaa fincila uummataatiin aangoo qabate. Asirratti irraa dubbadha. Abiy ka aangootti bahe fincila uummataatiin qawwee dhukaasee dhufee aangoo hin qabanne Abiy. Sanarraa kan ka'e maal godhee jalqabarra sosochii hawaasaa hunda cufe. Ni yaadattu yoo ta'e Baaleetti magaalaa Roobeetti nami lama ijoolleen lama hiriira baanaan tokko keessaa ajjeese Abiy. Nami lama hiriira Roobeetti baheetu hin yaadattu yoo ta'e gara jalqabarra nama lama keessaa nama tokko ajjeese Abiy. Maaliifi sosochii hawaasaa ka jedhu Abiy karaa irra ittiin aangootti dhufe waan ta'eefi sosochii hawaasaa kana hirromma hin sodaata Abiy karaa danda'ame hundaan narraa cufaa waa'ee sosochii hawaasaa jedha. Dhugaan jirtus sosochiin hawaasaa mootummaa ni diigdi daftee. Saffisa guddaan diigdi moo kuni qabatamaa akka addunyaatti jirudha baay'ee. Sosochiin hawaasaa mootummaa abbaa irree akka gingishaatti darbata dallaarra. Kanaaf hin beeka Abiy immoo kanammoo. Sababa kanaatiif karaa irra dhufe sana waan beekuufi karaa irra dhufe sana dafee doozeriin kukkutee balleesse Abiy. Nami tokko yoo narratti fincila gootan narratti gabbaatanii hiriira baatan jedheet rasaasumaan isin fixaa jedhe. Amma dubbiin sanaanis ta'uu dide. Waggaa 6-7 guutuu nama rashanee namnamma badasii jedhe. Namnamma tokko mootummaan jedhamu hin jiru barama. Sama Finfinnee keessaa gaagaataa wanni jedhan miidiyaa irratti wanni jedhan jettu sun tokko hin jiru mootummaan jedhamu. Amma namootuma nama affanan wayii olii gad oofa gaaf malee Abiyyi waa takka hin qabu hin jiru. Keessi isaa ontuudha maal ijoolluma isa jala yaa'an nutti hima bara. Isa faana oolantu nutti hima bara. So amma dubbiin dhufteet baadiyyaarraa isa qawweedhaan isa faana wal mormaa jirurraati magaalattis qabsoon seentee jechuudha. Qabsoon magaala keessa seentee jechuudha. Amma hospitaala keessatti qabsoo eegale kana affanuuf jecha komaandi poostii ijaare maal komaandi poostii fayyaa'ee bifa waraanaatiin hospitaala hoogganuu jalqabe hin taane Abiyyi hin ta'uufis innamma dhufe isa affanamu miti. Ogeessota fayyaa hunda hiiteeyyuu waan dhaabbatu miti. Hunda hiitee hin dhaabbatu innamma dhufaa jiru kun. Kanaaf amma wanni jiru maanni Abiyyiin kan amma sodaachisee rombisiisaa jiru balance of power jijjiirameera. Kanaan dura nama wal rukuchiisuudhaan nama wal muufachiisuudhaan horizontaalii dalgatti yeroo isaa gubaa ture namni. Amma dubbiin waa'een dalgaa dhaabbateera. Balance of power nami amma Abiyyi versus the rest ta'eera. Abiyyi versus the rest. Nama tokkittii fi sirnanni olii gad oofu kanaafi uummata bal'aa ta'eera. Gareen garagaraa hundi gar tokko dhaabbataa jiru. Hawaasni bal'aan hundi gar tokko dhaabbataa jiru. Abiyyi lafatti baqatu hin qabu. Abiyyi hundaa wallolee, hunda rukutee, hunda ajjeesee eenyu tafe natti himaa barsiisota rashanee humnaan qaqqabuu yaala. Barsiisota faana ijaaf adaamii ta'e Abiyyi. Gaafa balaa sirna koo jedhee tokko lamaan lakkaa'ee asii gad qeerroon bushuun hin danda'amtu waan ta'eef jedheetu balaa sirna kooti jedhee jalqabarra qeerroo kaa'e. San booda kaa'ee barsiisotas biyya sana keessa barsiisota jiranis balaa sirnaati jedhee kaa'e. Ilaalaa barsiisota balaa sirnaa jedhee durumaa ramade balaa barsiisota bara. San keessa barsiisota dhuma yaadadha. Waggoota 6 darbe kana keessa barsiisota godina Oromiyaa hundarratti ajjeefaman yaadadha. Iluu Baaborii jalqabee haga Jimmaa, Wallagga Arfan, Shawaa Arfan, Arsii Lameen, Gujii, Boorana, Harargee, Dachii Oromiyaa hundarratti barsiisota fixaa ture Abiyyi waggaa 6 darbe kana keessa. Bakka tokkotti dhirsaaf dubartii fa'aa ajjeeseera. Shawaa lixaa keessatti na yaadadha mataa keessa na dhufa.
eenyu kitilaa kan jedhamu barsiisaan tokko haadha warraa faana ajjeesan. Jalduu haa ta'u bakka aanaa tokko keessatti barsiisota fixanii sana booda maanni isaan nan sodaatan barsiisonni gaafa eegalan barattoonnis faana jiru jedhanii sodaatu waan ta'eef. Dubbiin garuu akka isaan sodaatan hin ta'u dhumarra uma ka'an dhumarra ittuma ka'a dubbichi. Seektaroonni biraas akkasuma amma hojjetaan mootummaa biiroodhaan seeliin ijaaraniit itti taphatu. San sirriitti hin beekan. Seeliidhaan ijaaramee hundee dhaabaa seelii jedhamee jira achi keessa. Akkaataa sanaan torbanii walitti qabaniitu abiyyi kana nuu godhee, abiyyi kana nuu fidaa, abiyyi kana nuu godhaa, abiyyi irratti hin finciliinaa jedhaniituma yeroo hunda waan kana dhufaniitu itti sabbakan. Hojjetaan mootummaa garuu hin beeka. Dalagattiidhuma kanaaf natti roorristu miti jedhan. Eessan dhaqa shuma kanaaf jettanii akkas na gootu miti. Yoo xiqqaate rabbis naa kaasu dheekkaa achii bara. Rabbis naa kaasu qee kanarraa dheetu hojjetaan mootummaa nan beeka sirriitti bara. Keessan turee fanaasa. Abaaree baa hojjetaan mootummaa hundi. Dalaga xiqqoo tanaaf jecha jimaata sa'aa booda hojii cufsiisaniitu bara. Waa'ee paartii waajjira dhaabaarraa dookumentii erganii waan haala yeroo irratti amma waa'ee ogeessonni fayyaa sosochiisaan godhan kana diina duuba jiraa jedhaniitu timu. Hojjettoonni mootummaa lakkee diina miti nusu rakkoo keessa jirra. Waan nyaannu dhabneerra nuyyuu jara keenya jedhaniitu hojjettoonni fayyaa gaafatu. Diinni jara kana duubas hin jiru waan nyaannu nu tolchaa jedhaniitu itti dubbatu bara. Lafa kanaaf amma akka walii galaatti maal isiniin jechuu fi abiyyi dubbiin ogeessonni fayyaa eegalte kun adeemsa keessa ka wiixataa guutummaatti cufnaa jechaa jiru. Hospitaala cufnaa jechaa jiru. Gaafa cufnu immoo already amma bakka adda addaatti namoota dhukkubsattoota wanni keessa jiran gara private gara dhuunfaatti akka deeman gochaa jiru. Bakka garaagaraatti naannolee adda addaa keessatti gadhiisanii bahaa jiru hospitaala cufanii bahaa jiru. Kun yoo itti fufee dubbiin kun nurkaa bada balance of power duruu uummataa fi abiyyi gidduu ta'ee jira lolli jiru. Kana keessatti uummanni yoo gabbaa'e waan qabanii gadhiisanii qabanii hunduu harkaa faca'achuu. Abiyyi gaafa jalqaba dhufu hunden busha jedhee yaade subunii bushuu hin dandeenye jechuudha. Hunden cabbatanii yaade tokko cabbatuu hin dandeenye. Hunda walitti qabeen bilchiginnaa ijaaree bilchiginnaa gubbaa taa'een asii gadee bulchadee yaadeetu bilchiginnaan gingishaa harkaa taateetu waa hunda harkaa faca'e. Namni akka kanatti salphate hin jiru addunyaa kanarratti. Namni akka kanatti namni caaseeffama yaadii mataa isaatiin utuu tureeraati abiyyoona kana barbayeessuma akkuma ta'etti waa nyaata ture bayeessuma godhee waraannu akkasuma irratti hin qabu. Garuu inni mootii ta'ee tanan bilchiginnaa ijaarradhee madda mariidhaan godhee dammareen hunda wanni godhadhee deemee sumuuniin harkaa faca'e. Iddiriinsaallee waa takka walitti nama qabuu hin dandeenye. Xurumbaan bilchiginnaan asii gadi afuufee taaziyaa qofaaf afuufamam. Xurumbaan bilchiginnaa. Fi san booda immoo xurumbaa ittiin nyaatan. Amma warri balatsage warri cidha gaarii godhatu warri namoonni muraasni wuskii dhugan machaanii olii gad halkan sirbaa bulan jijjiru. Isaan xurumbaa bilchiginnaanii afuufu kaan garuu uummata walitti qabanii gidirsu. Miseensa haa ta'u maalis haa ta'u. Kanaaf amma abiyyi sodaa guddaan inni qabu karaanan irra dhufe suni warra aksaanan dhufe uummatatu na baatee asiin na ga'ee qeerroo 5,000 ooltuu itti du'ee karaa kanaan fincila sanatu na fide yoo fincilichi eegale narkaa facaasuu jedhe. Amma baay'ee hin jalqabamne amma waa'een fincilaatu. Amma ogeessonni fayyaa haa ta'u hunduu qaama ifataa jira. Hin jalqabe. Yoon boossee firrii dhufee jedhe Oromoon. Kanaafi ganaadha dubbiin hin eegalle. Seektariidhuma sanaayyuu reefuu eegalaa jira. Kaanittis ganaa ce'uuf jira.
Abiyyi sodaan inni qabu warraaqsa uummanni kaanaan qilleensa irratti akka daakuu na facaasa jedhee yaada Abiyyi. Nin facaasa moora adila ofuma isaa of facaasa baay'ee Abiyyi. Namni diinni Abiyyi mataa isaati. Diinni Abiyyi tokkoffaan Abiyyi mataa isaati. Namni jalqabaa kaasee namni uummanni isa jaallatee baga nuu dhuftee jechaa turre baruundi keenya iyyuu gaafa ofuma isaati of nyaate seelii of galaafataa jedhamu tokko maal jedhama warri ijoolleen baayoloojii baratan nu yaadachiisa waan seelicha san seelii of galaafataa jechuudha Abiyyi Ahmad. Ofuma isaa of nyaata fooltaa nyaata ofirratti. Nama akka kanaa hin dhalatu. Nama akka kanaati Abiyyi. Amanni sodaansaa jiru abjuudhaanis warraaqsi uummataa nama masaraa keessaa na darbata kanadha abjuunsa. Hirriba keessa rafaa yeroo utuma rafuullee jedhee yoo ka'ee barcuma isaarraa masaraarraa uummanni isa darbate fa'aa arga abjuusaatiin nabi. Sodaansaa kana kaa wanni inni eegale amma ila wanni ogeessonni fayyaa eegalanii nuuf kalchaa. Eegalan hin eegalani malee reefuudha wanni isa. Abiyyiin beeka. Kanaafi dubbichi sanuummoo naannoon hundi wal ta'etu eegale wanna kana. Elaa beelli saban qabu. Abiyyi Ahmad beelli saban qabu. Ittiin wal nyaachisuu hin dandeessu. Beelli naannoon beeku. Adda baasuu hin dandeessu. Doktorri naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay, naannoo Oromiyaa, doktora fayyaati. Beelatu isaan qabe. Beelli immoo saba addaan hin qoodu. Huma qabeetu waada. Beelli Adaamaa Finfinnee gargar hin baasu. Bakkuma tokkotti jim godha. Baachuun hin danda'amu beela. Uummata beelessite Abiyyi. Abjuun ati sodaattu sunis siinafuu jechuudha wanni isa. Sodaan Abiyyi. Hirriba keessas abjuudhaanis gaafa olii gaddeemus kan inni sodaatu hawaasni warraaqee na darbata sirraa jedhee sodaata. Hin beeka shii kana. Gaafa waliin turreesi waan qawweedhaan lolan kanaa nu barbaachisa jedha. Isas karaa sanaanis waan achisaa siqe miti garuu akkasitti yaadan. Waan hawaasni sosochii hawaasaa kanaa hin ta'u isa jedha gaafa waliin turreesi. Sosochii hawaasaa akka malee sodaata. Kanaaf amma Abiyyi sodaansaas sosochii hawaasaati. Kan hin oolle sosochii hawaasaati. Sababni inni hin oolleef immoo ilaa haala amma namni keessa jiru. Kun immoo propagaandaas haqa uummanni keessa jiru, beela uummanni keessa jiru. Qaaleensa jireenyaa miti amma kan uummanni keessa jiru baasuu. Jiraachuu hin dandeenye. Jiraachuu hin dandeenye. Namni 50,000 nyaatu Finfinnee keessatti jiraachuu hin danda'u. Dhugaasaa walitti himna yoo ta'e namni 50,000 Finfinnee keessatti nyaatu minda hin jiraatu danda'e hin jiraatu Finfinnee keessa. Eenyu jiraata Finfinnee keessa? Warra saamu jiraata. Hattuu shirtuu Abiyyi bobbaase qofa jiraata Finfinnee keessa. Nama kamiyyuu gaafadhaa abbaa qabeenyaati ijoollee abbaa qabeenyaati jettan kamuu gaafadhaa. Finfinnee keessa shiroodhuma gaasha qabu nyaatanii jiraachuun hin danda'amu. Manuma kiraa barbaaddee seenuu hin dandeessu. Mana kiraa caccabaa lukti kee gartokkee ala bushitu birrii 10,000 gadi hin argattu. Mana kiraa meenatti himaa Finfinnee gara caafii isaa kana guddinuma addaa isaan masaan shaggar jedhanii qircaa biyyiratu kana keessattuu laqaa laala. Manuma mataa seensifattee gartokkee ala bushitu 10,000 gadi hin jiru. Mindaan doktoroota 15,000. Mindaan doktora specialized godhee tokko waggaa 19 barate waggaa 20 barate 15,000 nyaataa dhiiru. 15,000 mana kiraan kaffaluuf 15,000 fira gaafachuun manaan ba'uu danda'e. Tiraanspoortii kaffalachuu hin danda'u. Waggaa 20 haati hiyyeessaa barsiifte waggaa 19 kan itti dhama'ame 15,000 nyaatarra speeshalistiin tokko. Kanadhaa jiraata namni
maal kun salphina akkamiiti? Nyaatee halkan guutuu hojjetee ootii overtime hojjetee 15,000 argatuun sinin jechaa jira. Mindaa qofa miti baay'ee wanti kun 15,000 argatu. Finfinnee keessa hospitaala gaasha qabu dhaqaa ilaala. Hospitaala mootummaa 15,000 nyaatu. So kana kuni maalla baree doktorri kuni Abiyyi nan jijjiirama hin beela'u nan beela'e gabrummaan irraa dhaabbatu yoo jedheeni kuni gaafii dhugaati. Kan ogeessota fayyaati. Jiraataan hiyyeessi lafa dhaqu dhabee rakkataa jira. Lafa dhaqu. Namni akka jirutti amma jireenyi rifeensa murachuu hin danda'u namni amma. Maaliif 400 gadi hin jiru? Eessaa fida 400 rifeensa? Tooppaasii bitatee manatti haddata namni barama Finfinnee keessa. Kana gaafadhaa doktoroota. Kana doktorotumarraa barsiisota irraa dhageenya bara. Dur namni mana rifeensaa dhaqee murata. Amma garuu walirraati dabareedhaan wanni gochuutti ce'ama. Kana keessa namni mana ciise Abiyyiif du'a. Waan akka kana Abiyyi adeemsa baay'ee ittiin fudhatu uummanni ofirraa ari'aa sinii kanan jechaa jiruu fi Abiyyis kan inni sodaatee rombuuf waan kanaaf. Hin beeka rakkoo kana Abiyyis. Kanaaf amma abjuun Abiyyi sodaan Abiyyi waan hafu miti. Sababni isaa immoo Abiyyi karaa ittiin keessaa lo'ee dhokatu hin qabu amma booda. Garatti ajandaa uumee ittiin jala dhokatu fixatee jira Abiyyi. Fixatee jira Abiyyi versus the rest. Bakka kana balance of power hin jijjiirameera Abiyyi. Kanaan dura namni miiraanis waan adda addaatiinis mandara keessatti gara horizontaalii wal sun dhaabbateera. Amma dubbiin jiru bu'uurarraa furachuu barbaada uummanni. Nyaatee buluu barbaada namni. Nagaa barbaada namni. Dhugaa barbaada namni. Haqa barbaada namni. Hattuu kana hin kaasa jechuudha. Erga kana ta'ee hattuu kana hin kaasa. Amma isaan waan adda addaa uumanii jala dhokachuu barbaadu sanattan dhufa. Garuu dubbiin amma fala kennuu hin danda'u Abiyyi baay'ee. Fala kennuu hin danda'u hin bada malee Abiyyi. Hin baqata malee Abiyyi. Maaliif falan kennuu sababni isaa beela biyya sanaa by design fide Abiyyi. Abiyyi beela by design fide. Har'a imaammata biyya sanaa IMF'if kennee jira. Waa gochuu hin danda'u amma inni kana caala. Mindaa dabaluullee hin danda'u Abiyyi. Mindaa dabaluudhaaf IMF dhaqee eeyyama gaafachuu qaba. Maaliifi spendingii katii godhedhameera ka. Katiin godhadhee doolaara fudhatee qawwee tokko ittiin bitateera nama Abiyyi. Kanaaf IMF'n mindaa dabaluu waan jedhamu hin eeyyamuuf IMF'n. Waan akka kanaatti kanaaf amma sirna gurgurateera biyya Itoophiyaa Abiyyi. Biyya Itoophiyaa waan gurguratee jiruu fi fala kennuu hin danda'u. Abiyyi rimuuvii dhuma ta'a jiru hin kaasamaa jechuudha. Amma wanni nama gaddisiisu garuu idaa inni liqeeffatee uummata kana itti taphataa jiru kun eenyu kaffala? Lammii biyya sanaa kaffala. Lammii biyya sanaa kaffala. Kan inni har'a fuudhee ittiin qawwee bitatu kana liqeeffatee dhuunfaarra isaa liqeeffatu IMF World Bank irra isaa fudhatu kana hundumaa eenyu kaffala? Lammii biyya sanaa hiyyeessarra beelaa waxalamu kanatu kaffala. Abiyyi waan hundumaa gara waraanaatti godheetu ittiin deemaa jira. Kana borganama dhala keenyaatu kaffala. Generationi kaffala. Dhaloota kaffala waan Abiyyi balleessaa jiru. Kanaafidha Abiyyi yeroodhaan wal ta'ee namni kan sochoosuu barbaadu. Achi keessaa baasuu waan inni barbaadu. Dhala keetu kaffala waan Abiyyi gochaa jiru kana. Waan akka kanaa jiru ani nyaanne ittiin hin bitanne ani hin hanne waan akka kanaa jiru. Akka addunyaatti biyyi Itoophiyaa jedhamtu biyyadha. Mootummichaan itti taphataa jirus uummatichatu ofirra kaa'ee jira waan ta'eef yoo barbaade uummatichi maaliif ofirraan kaasus hin jedha IMF.
IMF dhaan amma dhaqxe maaliif doolaara amma kana kennitaa fi nutoon argine doolaara kee abiyyiin nyaate IMF maaliif ofirra keessaree abiyyiin isin jedha IMF. Anatu dhufee sirra kaa'aare anatu sirraa buusaare ofii keetii irraa buusii barbaadde isin jedha IMF. Nama fiddee achirra keesse namatti beeta mangistii keessee fan birrii kennaa isin jedha IMF. Kanaafuu waan amma abiyyi guuree itti taphataa jiru kana uummatatu itti gaafatama. Uummatatu kaffala bor. Amanni abiyyi masaraani maaloo godhee masaraa biiliyoona 10 doolaara biiliyoona 10 masaraa inni Inxooxxoo irratti ijaarratu kana. Eka abaadoodhaa olitti karaa laga xaafoodhaa yeroo gara Maganaanyaa dhuftan tabba sana duubarraan sulultaa ganda akaakoo manaa bichuu dhaqee ilaaleeran bakka sana. Ganda akaakoo manaa bichuu fi gana aanaa baraaqitti achirratti ijaaraa jira abii masaraa doolaara biiliyoona 10 ijaaraa jira. Paarlamaan abiyyi isa gaafannaan afaan kee qabadhu jedheen paarlamaadhaan maal na gaafattaati maaltu si dhibee jedheen anatu kadhadheen fidadhee birrii doolaara biiliyoona 10 kadhadheen fidadhee jara keenya muummicha ministeeraa taatee kadhattees fiddu kan dhuunfaa kee wanni jedhamu hin jiru. Haga masaraa keessa jirtutti sumuuniin ati hin qabdu ati. Qabeenya sana uummata kaffala borga nama bara. Kan ati liqeeffattes, kan ati kireeffattes, kan ati maal goote hunda kana uummata irratti idaa fiddeetudha kan. Borga nama gaafata achirraa calaatu uummata kana kaffala. Paarlamaan amma achi keessa afaan qabatee taa'ullee itti gaafatama. Itti gaafatama. Maaliif gaafa muummichi ministeeraa isaanii qaba afaan kee jedhuun heera biyya sanaa jira bara. Seera biyya sanaa jira. Illee at least maal seerallee maal wannoo miti. Kan mallee itti kaasanii nama dubbii kana dhiisi muummicha ministeeraa amma taatee jirtutti itti waamamni kee nuudhaa fi akkasin jedhiin yoo xiqqaate afaanumaan illee si gaafannee xiqquma ishii salphisiiti jara keenya haala gaariin hojjedhaa jira illee nuun jedhiin jenneen jedhe kun. Warri paarlamaas itti gaafatamu. Kanaaf amma qabeenyi abiyyitti taphataa jiru guutummaa guutuutti qabeenya mootummaan biyya sanaa liqeeffatee itti taphataa jiru waan ta'eef dirqama boru uummatatu kaffala. Uumaa tokko mootummaan saamee deema. Amma bara wayyaanee bara yaadi keessa wanni isaa waliin abiyyifaa saamaa turan sana abiyyi amma ta'e irraa kaffaleera ni maaloo jedhaa ture. Sanas hin sobadha inni waan kaffalee hin qabu idaan akkuma jirutti jira. Amma inni kun immoo hin dabale tuun ta'in exponentially dabale ida biyya sana irratti. Kanaaf biyya qabdii qabsiisteetudha kan addunyaa irraa liqeeffatu. Kana baruu qaba uummanni keenya. Kana inni koriidariin maaloo godha andinnat paarkiidha ekeleedha maaloodha biyya qabsiiseetu birrii liqeeffata. Birrii liqeeffateetu immoo nanli maalsi dhibee siin jedha. Maalsi dhibee siin jedha. Kanaaf dubbiin kun salphaan ta'u uummanni beelaa masaraan ijaaramu siin jiru. Uummanni beelaa gorgoraan inni ijaaree wanci itti bashannanu kunis hin fayyadu. Koriidariin inni uummata keenya buqqaasee tola naa buqqaanee gadi bahee haasa'u kun tola Jimma keessatti namni uummanni Jimmaa 15,000 humaa beenyaan hin gaafanne jedhe gadi bahee tabar. Jimmatti uummata 15,000 beenyaa tokko malee irraa ari'eetu mana keessan diigaa ba'aa jedheeni doozariin irratti diigsisee kaffalsiisee gatii diigumsaa kaffalsiiseetu abiyyi namni nan gaafanne. Kuni qaaniidha gadi. Namni tokko muummicha ministeeraa ta'ee uummanni 15,000 beenyaa tokko malee mana isaa diiggateetu naa kennee mana gaafanne akkamitti haadha hiyyeessaa karaa irratti boosu Jimmaa magaala Jimmaa godina Jimmaa keessa ilaalaan turre Facebook irra deemu Oromiyaa mara irratti akka isaan itti mana diigan nama gaddisiisa. Nama gaddisiisa. Kuni tuffiidha. Garuu tufficha amma uummanni akka inni namicha kana ofirraa kaasu tolchaa jira. Haala mijeessaa jira jechuudha. Kuni beekamuu qaba. Abiyyi hammuma uummata irratti qallade jireenyi isaa kana booda isa faayidaan qaba.
hammuma qallade sana irratti qalladama. Uummanni kun silaa kabajatu malaaf uummanni kun du'eetu barcuma kana asiin isa ga'e. Inni garuu nama dhadhaa afaan kaa'antu dhagaa afaan nama kaa'aa jedha Oromoon. Oromoon Abiyyiin dhadhaa afaan kaa'eetu Abiyyi immoo dhagaa afaan nu kaa'e. Dhagaa afaan nu kaa'e. Haacaaluu nurraa rashan. Abbootii gadaa nurraa rashan. Qeerroof qarree qabsoodhaan barcuma kana asiin isa ga'e rashanii fixe. Battee urgeessaa harka duubatti dheetu rashanii nu agarsiisa. Oolmaan Oromoon isaa oole silaa warqii irra deemsisuudha ture kan Abiyyi Oromoo warqee irra deemsisuu qaba ture. Kabaja waaqa kootii isin uummanni Oromoo jechuu qaba ture. Waaqa isa dhugaatii gaditti waaqni inni Abiyyiin aangootti fide immoo uummata Oromoo. Yeroo tokko Lammaa Magarsaan gooftaan keenya inni dhugaa uummata Oromoodha jedhe. Dhugaadha. Namni karaa sirrii deemu uummata kana akka gooftaa isaatti ilaallata. Uummata Oromoo akka gooftaa akka diinaatti ilaalu. Abiyyi garuu diina hidheetu jalqabumaa kaasee uummata kana akka diinaatti ilaalama. Akka diinaatti buqqisuu, diiguu akkasittidha kan inni har'as ga'e. Barcuma isaa qofa jaallateetu barcuma isaa qofa irratti diinni koo Oromoo dhadhee akkamitti diinni kee Oromoo ta'a Abiyyi? Oromoon barcumatti si baasee keetu diina sitti ta'a. Ilaalcha tortoraa kan qabatee dhufe sidha. Ilaalcha gadi badduu madda marii fi bilchiginnaa itti kan fiddee dhaaba maqaa Oromoo qabu haa tu'uus haa badus. Oromoon gaafa nuti OPDO irraa gara ODP'tti jijjiirru baay'ee uummanni Oromoo gaafa nuti OPDO irraa ODP'tti jijjiirru Oromoon gaafii nuun gaafanne. Gosh jabaadhaa nuun jedhe Oromoon. Kana duubatti deebitee yaadattuu dandeessa. Gaafa nuti alaabaa ODP alaabaa abbaa gadaa boonu uummanni Oromoo jara keenya jabaadhaa nuun jedhe. Gaafa sana warri jabaadhaa nuun jedhan kaafaa'oodha hanga abaa'ootti. Woboodhaa kaasee hanga eessaatti uummanni jiru hundi ODP taatanii alaabaa keessan alaabaa Oromootti jijjiirtanii jabaadhaa nuun jedhe Oromoon gaafa sana bara. Jabaadhaa Oromummaa foolii Oromummaa urgooftan nuun jedhe gaafa sana. Waan nuyi goonurraa ilaale gaafii keessa sii deebifna inneen gaafa sana. Gaafii keessa lakkoofnee sii deebifnaa inneen gaafa sana. ODP maqaa keenya jijjiirranneerraa kana booda immoo duudhaa keerra deemna. Gaafii keessa sii deebisna. Mallattoon keenya Oromummaadha. Inni gaafa nuyi dubbannu Oromoon nu jaallate. Yeroo xiqqoo keessatti waggaa tokko illee turre baay'ee Abiyyi ODP saffitaan utuu nu irratti mari'atiin diigee madda marii udaan jedhu fidee dhufe. Gaafa sana mataa keenya gadi qabachuu jalqabne jechuudha. Nus rakkoos qabna nus warri keessa turre rakkoo qabna. Haa ta'uutii kan Oromoo of irratti diige kan Oromoo of irratti rukute Abiyyi. Oromoon Abiyyiin hamma danda'u deeggareera dhugaa dubbachuuf Oromoo. Hamma danda'u Abiyyiin deeggareera Oromoo. Waan qabu hunda Abiyyii kenneera Oromoo. Abiyyiitu of irratti diige. Hin barbaadu deeggarsa keessan jedheetu. Hin barbaadu isiniinis jedheetu. Diraamaa garagaraa hojjechaa ilaalcha garagaraan Oromummaan sirrii miti jechaa sabboonummaan Oromoo xiqqeesse jechuu jalqabee sana booda Oromoon diigamuu qaba jedhe. Oromoo kana godinaanan diiga jedhe. Takka yootti tole afaan maalii jedha afaan Baalee afaan maalii afaan eessaa afaan Shawaa afaan nuyi dubbannu hundi afaan Oromoo jedhama Abiyyi. Afaan Oromoo jedhama kan afaan sabni Oromoo dubbata Oromoon hundi akkati yaaddu sana miti. Gandaan nu qoodi yoon iddoo akkasii dhaqee warra akkasii na ajjeeseetu warra akkasii immoo isin hin dhiisu jedhe. Utuu Oromummaa qabaate gaaf sana utuu Oromummaa sharafa tokko qabaate warra akkasii yeroo akkas gootu warra akkasii hin jedhu ture. Kuni diinadha.
diina Oromoo keessatti dhalatee guddatetu nutti taphate. Nutu dammaquu dadhabe gaafa dura. Nutu balleessaa qabna keessattuu warri itti gaafatamummaa irra turre hangama kootiin irra deebi'ee dubbadheera. Rakkina guddaa qabna ture. Nama kana adda baasuu qabna ture gaafsa. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko gandummaan natti dhagahamee hin beeku. Ganda sin qabon gandi koo Oromoodha. Kuni gandummaadhaan adda adda nu baasuudhaaf yaaliin inni godhe hamaadha. Ammallee sanatti jira. Booda irraan dubbadha. Xiqqoo ture irraan dubbadha waa'ee sana. Abiyyi kanaafi warraaqsi uummataa akka isa nyaatu galaanni uummataa akka isa fudhatee deemu akka koshobaasaa hunda galaan guuriisaa kana fudhatee akka darbu hin beeka Abiyyi. Kanaafi sodaa guddaa keessa galee jira. Warraaqsa xixiqqoo dhumaamma jalqabe kana argee wanni kun itti fufnaan naadhuma ta'ee kan inni olii gaffiigaa jiruu fi hin beeka karaa dhufu. Gootummaa Oromoos hin beeka gaafachi Oromoon tokko ta'u. Gaafa Oromoon tokko ta'u leenca ta'e eenyuun akka inni ofirraa ari'u hin beeka Abiyyi. Kana practically dhiyoo kana argeera. Gaafa Oromoon leenca ta'e sirna yaadigiin akkatti qilleensa irratti rukute argeera Abiyyi. Ammas kan inni sodaatu tokkummaa Oromoo sodaata. Ammas kan inni sodaatu warraaqsa uummataa sodaata. Warraaqsa uummataa kan hin oolles immoo isuma. Kan hin oolles isuma. Amma mana keessa Abu Dhaabiitti ijaarratte sana ixaanaa fi waan adda addaa keessatti aarsi dhaqi. Na haraati na eegaa mana koo jedhiiti ka Abu Dhaabii sanatti isa siifaa tottolchani kana booda. Isa si baasa. Isatu si baasa mana keessa Abu Dhaabiitti gali. Situ achi filate. Oromoon kabajaan masaraa si galche. Ati immoo masaraa dhiistee Abu Dhaabiitti mana ijaarratte. Beenuu gali Abu Dhaabii keetti. Kan sii ta'u achitti baqatta. Isayyuu gaafatti baqachuu hin dandeenye moon dhiyaata yeroo dhiyootti. Gaafa si hankaaksee qabamtu jiraachuu danda'a. Kanatu abjuudhaan isatti gamala. Abiyyitti kan gamu abjuudhaan yerootu manni rafuu warraaqsi uummataasa masaraa keessaa fuudhee yeroonni akka wanni itti harka tokko qabee dallaarraan akkatti akkatti darbatu isatu mul'ateetu riba keessaa jedhee ka'ee ammallee masaraa dhuman jira. Akkasii hojiinsaa. Akkasitti yeroo baay'ee ittiin fudhatu jechuudha. Sodaan akka inni immoo namni sodaata kan Abiyyi immoo hin biraadha. Kan Abiyyi hin biraadha. Maaliifi akkaataan inni itti achi ol aangootti dhufeetu rakkoo qaba. Ergamaa dhufeeta aangoo kana qabate yeroo durumaa kaasee akkaataan inni itti dhufee warra TPLF kana jalatti guddate jara jalatti ijoollee mana barnootaa geessaa fi kushiinaa dhaqee waa bisheessee fi jara jeneraalota isaanii kennaa anatu waan ta'e tokko keessatti immoo asallaa fi kana hin danda'a. Fiigeetu saraatinyaa faana wal lola mana jeneraalota TPLF anatu dhiyeessa hin yaadattu yeroo buna inni hiru bakka adda addaatti yeroo inni Isaayyaas Afeworqii fa'aa waamee buna obaasu fa'aa hin yaadattu kana. Amala wanni akkasitti ol dhufe. Bifa akkasiitiin waan ol dhufee fi buna hiruu fi nyaata hiranii wanni kana akkasitti ol bahee waan ta'eef hin sodaata waan hundumaa. Ilaalcha isaatu rakkina qaba. Hagiyyuu na baasuu ani muummicha ministeeraa ta'ee amaneen fudhanne bara. Kanaaf tasgabbaa'uu dadhabe. Hagiyyuu namni utuu muummicha ministeeraa ituu hin ta'in biyya sana keessaa Abu Dhaabiitti badu Abiyyi qofa. Kuni nama gaddisiisa. Utuu hin ta'in haga yoonaa hin taaneen isin jechaa jira bara. Haga yoonaa guyyaa tokko muummicha ministeeraa hin taane Abiyyi. Akti godhaa jira hin fakkeessa hin dhama'aa
ta'uu hin dandeenye immoo maaliif ilaalchi mataasaatu rakkoo qaba. Rakkoo qaba. Ani ta'eera muummicha ministeeraa gaafa jettu relax gooteetu rakkoon keessa maayinetta. Rakkoo uummataa maayinni. Humaa tokko maaliif karaa dhugaa utuu silaa namichi kun muummicha ministeeraa ta'ee namni qeessa irratti bidda gadhiisa. Nama isa deeggaru nan deeggariin jedha. Akkas godhee baroo Abiy. Abiy nan deeggariinaa jedheetu barkan. Uummata keenya irratti duula ban. Jalqaba Oromoo irratti duula ban. Koree nageenyaa ijaare. Godina garaagaraa irratti eegalanii sana booda godina Oromoo hunda irratti Oromiyaa hunda irratti hojjara ooshan. Namni rashanama hin fixu, hin gubu, qonnin dhaabbate, beelliin dhufee, gama hundaa waraana, yeroo hunda waraana, taatqoo propagaandaa gaggeessu. Oromiyaa keessa taatqoo propagaandaa gaggeessu. Dabballeen aanaa, dabballeen godinaa, dabballeen naannoo gaafa nama mariisaadan kilaashii teebilii irra sirraa kilaashii as kaa'anii asirraan immoo skriptoo qabatanii maal jetta jiru. Kilaashii as kaa'aniitu sitti dubbatu si gadee barcumarra wanni irraa teebilii irraa waltajjii irraa kilaashii fuuldura kaa'u asii immoo daftara qabatu gaaffii qabna yoo ta'e harka wal qabdee dubbatu beenyu maal jetta kilaashii fuuldura kaa'e taatqoo propagaandaa jedhama. Abiyyi erga gaafa dhufee aangoo qabatee dabballeen taatqoo propagaandaadhaan jiraata. Kuni bara yaadi keessan ture. Maaliif uummatatu jalqabumarraa kaasee tufeen Abiyyi. Kuni mootummaa ta'uu miti balbala mootummaan jirurra bahuu hin danda'u jechuudha namichi kun. Kanaaf wanni salphaan silaa biyya Itoophiyaa keessatti uummanni biyya sana uummata bushamuu danda'u. Dhugaan haasa'amuu qabu uummanni biyya sana uummatati haala salphaan bushuu dandeessudha. Abiyyi garuu wanna salphaa kana ilaalcha tortoree qabatee dhufeetu uummata isa deeggarullee ofirraa rukutee nama meeqa fixee waan meeqa godhee fakkeenya biraa fakkeenya shaabiyaa fudhatee takka wayyaanee irraa barannee Oromiyaa keessatti nu ala humtuu jiraachuun qabu bilchiginnaa ala Oromiyaa keessa humtuu jiraachuun qabu jedhee seera baafata namni. Uummata nagayaa ammoo seelii diinaa itteetu adamsitee fixxa. Nama si deeggaru seelii diinaati. Gaafii namni si gaafatu seelii diinaati. Maaf ajjeefta? Amma gaasitu jaallatee qabadhu. Qabadhu gaa. Kan hin oolles du'aa, kan sodaatanis du'a jedha Oromoon. Kanaaf wanni sun siin oolu. Oromoo tol si baase Oromoo dhumas si geggeessa asiin jechuufi Abiyyi. Kana dubbiin. Naaf kalcha. Karuma dhufte sanarraa karuma sanaan sokkita. Namni hamma sii obse qaba. Namni hamma sii eege qaba. Namni Oromoon obsa guddaa qaba baay'ee. Oromoon obsa guddaa qaba. Abiyyiin hin laallamee mee laalla jedhe namni meeqa hin laalla jedhuma dhiise. Nu dubbataa turre egaa waggaa arfan kana keessa dubbataa turre. Dhugaan jiru kana dhanne. Uummanni bal'aan garuu uummanni obsa qabu. Oromoon gootummaa qabu utuma namni irraa ajjeefamu qaamee hin laalla. Namni kun fayyaa ta'uu danda'a. Namni kun fayyuus danda'a. Wayiif ta'a jedhee eege namni. Eegee obsa fixate amma namni. Kana booda gaa isuma nabjuu laalu sana dallaarraa nama darbuutu dhufaa jechuudha. Yeroo tokko lamaanii walgahii tokko irratti I think Abiyyis jira natti fakkaata waan inni jedhe tokko hin yaadadhe. Gaafa maslaaliidhaan wanni irra ol baata mana gubbaatti maslaaliidhaan ol baatee gubbaa sanarra jirta erga ta'ee daftee bu'uu qabdaa jedha. Haga maslaaliin sun jirutti bu'uu qabda yeroo maslaaliin gaafa maslaaliin sun si jalaa fuudhamu achirraati faxamteetu duuta. Kanaafi gaafa wanniidhaan ol baatu haga maslaaliin sun jirutti dafiiti bu'uu moo yaalii jedha jedhee yaada.
Gaafa namni maslaalii sana si jalaa kaase garuu falan qabdu achirraa mataan dhaabbata si gadee jedha. Amma maslaaliin Abiyyi yaabbatee itti masaraa ga'e sun isuma of jalaa daake. Amma maal tafaa achirraa mataan dhaabbachuudha jechuudha. Gara kamitti konkolaataa namni waan meeqa ta'a jechuudha sana booda. Kanaaf amma Abiyyi wanni inni sodaatee rom'aa jiru warra waan namni dhamoodha namni beela'ee hin duudha. Irra deddeebiin haasawaa namni beelaan du'u hin jiru Abiyyi Ahmad. Bara kamiyyuu biyya garaagaraa keessatti wanni ta'ee namni beelaan hin du'u. Dhuma isaa bara ammayyaa immoo sirumayyuu namni gowwoomfamees namni beelaan du'u hin jiru. Si gaggeessaa jechuufan jechaa jira. Sana immoo eegaleera. Wanni amma argaa jirtu ogeessonni fayyaa waan isaan eegalan gaafii sirriidha, gaafii haqaati, dhugaa qabu, haqa qabu, organize ta'anii sirratti deemaa jiru. Tokkummaadhaan biyya sana keessa utuu gargar hin qoodamin sochii kana gaggeessaa jiru. Waan siyafu miti isaan sagantaa isaanii amma wiixatatti qabataniiru. Isa ati waan dhaabdu miti siin jechuu kanani Abiyyi. Kanaafi dubbiin amma kan jiru lolli jiru ifa ta'eera. Oromoonis kan kanaan dura jechoota garaagaraatiin wannoo wal godhaatu turte amma gar tokkotti deebiteetti Oromoo. Oromoon afaan tokko dubbatti kana booda. Afaan isaa Abiyyi jedhu tun ta'ini siyaasaan illee kallattiin jiru amma booda Abiyyiif sirna sana buqqisuu irratti waan fuulleeffatu ta'a kana booda Abiyyi. Wanni dalga walitti dubbatamu in dhaabbata. Iyyaadiinis hin jechaa jira Abiyyi.